بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، الصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Obboleeyyan Islaamaa, assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh. Arraa guyyaan guyyaa kabajama'aa, guyyaa guyyaa hundarra caalu, ciida Islaamaa jechuudha. Baga guyyaa kana keessan, haaluma keessa jirtan hundattu baga guyyaa kana keessan. Alhamdulillah, baga Rabbi arraan nu gahe. Insha Allah, saqaallichi irra mataa malaaxallee deemaa hoo jettan, dubbii ta dur hin teeni. Dubbiitu ta dur hin teeni. Akka jirantu, akka keessa jirantu akkana nama godhu. Kun moluu osoo hin tahin, warra nu gabroonfateetu asirra nu deemee rifeensa asirraa na fixe malee moluu miti kun. Kottee warra nu gabroonfateeti asirra na deemee rifeensa fixe malee moluu miti. Shanyiin tiyyallee moluu hin qabdu. Subhaanallah. Kanaafuu kan akka moluun seene jechuu fedheeti. Obboleeyyan kiyya ka Islaamaa, dheengadda insha Allah gizee masaraa laaluu deemna jennee liifii hoggaa waraabnu, hoggaa achi dheeynellee haala achi jiru waan takka takka isin garsiifna je'ee waada isinii galeetiin ture. Waan san masaraa deemna, masaraa daawwachuu deemna, laaluu deemna. Laaluu osoo hin ta'in dhaaluuf deemna je'ee waan akkanaa takka dubbadheetiin ture agartan. Hoggaa san jara hojii wajjin masaraa tanaa ni laaluuf deemnaa, dhaaluuf deemnamaa jetta, wanni kun Harargee hin jirru waan jiru irratti warra hojii yaanuun xiqqoo wanni yaanni ka'ee, waan san hin dheyne illee deebine. Sababni itti isin hin daawwachiisin sababa deebineef jechuu kiyya. Akkas jechuun san silaa dheyneetuma deebinee gaarii malee himuun sirrii miti waan jiru irratti waliigallee dhiifne. Kanaafuu dhiifamaa, san akkasitti haftee. Insha Allah, obboleeyyan kiyya ka Islaamaa, haalli keessa jirru, akkaataan keessa jirru, rakkoo guddoo keessa jirra, keessaa fi alaafis. Ummanni keenya bakkuma jiru hundattuu keessaa fi alaahis hoggu takka illee roorroon tun nurraa achi deemuu diddee lakkumaan hammaachaa deemuu jirti. Ummanni keenya, ummanni Suudi Arabiyaa jiru, namni jireenya kiyyaan ifirraa jijjiira jee dhaqee sagaraa namaa miicee, nyaata namaa godhee, ilmoo namaa guddisaa, timaantim namaa guuraa, re'ee namaa eegaa, rakkatee waan silaa dalaguu hin qabne dalagaa, jireenyuma kanaan firraa jijjiira jee asii achi bahee akka tahaa jiru ni agartan. Tana fudhachuu dadhabne, ta duraa ta amma duraa sanirra tanaa hammaachaa dhufe. Kanaafuu wanni goonu hin jiru. Nuti wanni inni isinii godhuu dandeenyu hin jirru. Ol baanee live waraabnee uummanni keenya dhumu jira. Namni sagaleen teessan dhagayamtu, namni waa godhuu dandeessan waan godhuu dandeessaniin uummata keenya dirmadhaa jennee yoo lallabne qofa malee wanni godhuu isiniif godhuu dandeenyu hin jirtu. Hedduu rakkachaa jira namni keenya. Isiniifillee namni hedduu rakkachaa jira. Quba qabna. Rakkoo tana akka taanu dhabne, Rabbummaan furmaata nuu haa fidu jenneetuma du'aa'ii goona malee. Rabbi isinii kadhanna malee. Garaan kun nu gubate akka taanu dhabne. Garaan kun nu oowwe akka taanu dhabne. Akka namarratti hin dalagamne. Dhala ilma namaarratti hin dalagamne nurra dalagamaa jira. Ka namni achii akkasi dhumu jiru, achii akkasi rakkachaa jiru. Har'a warra harka bitaachaa ummata nu gabroonfataa ture, ummata nama ajjeesaa jiru, ummata nama sanyii namaa dhabamsiisaa jiru. Haraashiitti kannaa jedhanii haraashiitti baafnee, maallaqatti baasaa jedhanii dirqii nurraa fuudhanii maallaqatti baasaa turree, gargaaraa jedhanii dirqamaan gargaaraa turree, gargaarsi keenya humaa godhuufii dhabee caphni isaanitti deemaa jira. Ummata isaanitti caphni isaanitti deemaa jiru kana hoggaanii fi lolaan dadhaban, du'aa'iidhaan gargaaraa, soommanaa jedhanii. Kana labsaa jiran. Silaa namni soommananii fi du'aayii godhuufii qaban ummata keenya kan Suudi Arabiyaatti akkasin rakkachaa jiru. Namni mana hidhaa du'ee, mana hidhaa keessaa reefka namarraa fuudhu dhabee, namni nama du'e bira oolee bulee achii rakkachaa jiru. Silaa saniif ha soommananii Rabbi kadhataniif ummata saniif. Islaamummaan silaa nama akkasii saniif Rabbi kadhaa jechuudhatti nama ajajji. San dhiisanii irra ummata gabroonfataadhaaf ka humna dhabee diinni isaan cabsu jiru akka hin cabneef du'aa'ii godhaa, soommanaa, guyyaa 5 soommanaa jedhee warri saba tokkoo jechuudha. Warri saba tokkoo amantii tanarraayis dhufanii saba isaaniitiif, ummataaf osoo saba isaaniitiif Rabbi kadhaa jedhan. Nuti kan amma Rabbi yoo itti kadhanna malee ni kadhannaafi. Eenyu jecha soommanna? Rabbii dheengadda masjida isaa guban san arra kadhaa. Tana eenyutti guyyaa kanaan halkan ijaan isaan? Kanaa deemu jira, rakkoon akkanaa tanaa deemu jira, cubbuu kanaa tanaa deemu jira. Cubbuu guyyaa 5 soommanaa. Cubbuu guyyaa 5 soommanaa, guyyaa 5 Rabbi kadhaa jettuu dhufeen jedhe. Zaalima gargaaruudhaaf jecha. Amma kana Rabbiin zaaliman gargaaru, ati iyyaa ooltee asii yoo Rabbi kadhachaa fi ooltees du'aa'ii kana Rabbiin hin qeebalu. Warri du'aa'ii tana guyyaa 5 soommannee Rabbi kadhanna jettan, guyyaa 5 soommanneeti jara sanii, warra kibbaa saniif Rabbi kadhanna warri jettanii ajaja kana fudhattan, wallaahi billaahi Rabbii dilooytanii jirtan. Soommanni kun soommana diliiti. Kadhaan tun kadhaa cubbuuti. Rabbummaan sanuu isinirraan qeebalu, dilii biraan seenaa, haraami baqa. Jara kanaaf Rabbi kadhachuun haraami, haraami. Tana beekuu qaba. Warri Rabbi kadhannaaf jettan, ni soommanna jettan, soommanni keessanii soommana diliiti, borurraa gaafatamtan. Nama miidhuu irratti nama miidhuu gargaaruu jirtan. وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان جاء ربي قرآنا. Toltuurra walii gargaaraa malee nama ajjeesuun gargaarinaa jaa. Nama cubbuu namarra dhiibuun gargaarinaa jaa. Nama hidhuun gargaarinaa jaa Rabbiin. Kanaafuu soommanni keessa warri ni soommanna jettan ajaja saba tokko fudhattanii amantii fakkeessanii, jarri qabsoo saba fiiti jira malee amantii mi'oonni isaan gaggeessu jiran. Qabsoo saba fiiti. Saba isaanii akka du'aa'iidhaan gargaarruufi malee ija takkaan laalaniitii miti. Kanaafuu namni niin soommana jiru guyyaa 5 dhiisi, za'aa 5 dhiisi, sokondii 5 yoo soommante Rabbiin haraamii, borurraa si gaafata. Tana jala muraa, abbaa fete fatwaatti hin gaafadhu an tana, sheeyni fedhe as dhufee tana hin kaaru. Soommanni warri saba tokkoo amantii fakkeessanii achii gallaatan san gaddabarsan san, Rabbi kadhaan isaan gaddabarsan san haraami, haraami. Warri saba tokkoo, warri diin irraa hin beekne, warri waa takka hin beekne, uummanni gabroonfataan diin maaliif beekan? Islaamummaa maaliif beekan? Eessa qara'anii beekan? Islaamummaa osoo beekanii nama miidhameef tumsan malee nama miidhuuf hin tumsan. Kanaafuu warri ni soommanna jettan, soommanni keessan haraami. Kadhaan teessanis haraami. Feetu soommani, feetu dhiisi, soommanni keetis hin qeebalamu. Waan saniif waa takka godhuu hin dandeessu. Mataa du'e maarree areera naqanii jiran. Areera naquun keessan waa takka faayidaa hin qabu. Areera naquun keessan waa takka faayidaa hin qabu. Areera naqaa ooltanis. Kanaafuu soommanni keessan haraamii, haraamii, akkan soommanneen isinii dhaamuu fedha. Kabiraa ummata keenya warra Suudi Arabiyaa keessa rakkachaa jiru, cinqamaa jirtan. Rabbummaan tokkichi isinii haa tumsu. Rabbi furmaata isinii haa fidu. Wanni kun waan asii ka'e malee waan achi uumamee miti. Akkas achi ta'uun keessan san filima asi dalagame. Filima sani. Santuu akkana isin godhuu jira. Kanaafuu Rabbummaan furmaata isinii haa fidu. Garaan keenya nu gubatee waan goonuu hin qabnu, guyyummaan guyyaarra hammachaa deemu jirti roorroon uummata keenya jechuudha. Rabbummaan furmaata isinii haa fiduun ja'a, du'aayii tana aammin ja'a, hedduu namni hedduulleen du'aayii isinii godhu jira. Nama haadha manaatii fi ilmaaniin narraa achi keessatti hidhamee mana hidhaa jira. Anilleen hin hidhamne, jalaa beetiin dhokadhee taa'u jira. Yaaboo garaan bakka lama na tahe akkamiin ta'a jee nama bilbilu jira. Eda nama akkana jee na bilbile jira. Rabbummaan furmaata isinii haa fidu. Wallaahi Rabbummaan furmaata isinii haa fidu ummata keenyaa. Wanni goonu hin jiru. Yaa Rabbi dirmadhuuf ummata keenyaa jenneetuma du'aa isinii godhu jirra. Garaan nu gubate, namni hundi rakkoo ummata keenyaa ta ummanni keenya Su'udii itti jiru san gama dandeessanii waan dandeessaniin numa dubbadhaa, numa dubbadhaa. Dubbuma tanallee waan biraa godhuu hin dandeenyu. Numa dubbadhaa akkanumatti. Numa dubbadhaa, rakkoo ummata keenyaa tana waan biraa godhuu hin dandeenyu. Rabbi furmaata isinii haa fidu ummata keenya. Du'aa'uma isinii goona, aamiin ja'a. Wassalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuh.